Anaa galu baga nagaan galtan. Warri godaansa alidileetiin biyyaa baatanii rakkoo fi gidira hedduu isin qunname booda gara biyya keessanii galtan. Akkasumas warri karaa idileetiin deemtanii imallisniif milkaa'ee waa gudunfattanii dhuftan hunduu anaa galu. Qophiin anaa galuu miidhaa godaansa alidileetiin lammiileerra gahu. Akkasumas lammiilee godaansarraa deebi'an dandamachiisuuf deeggarsa godhamuu qaburratti xiyyeeffata. Qophii anaa galuu dhaabbata Population Media Center Itoophiyaatu deeggarsa maallaqaa dhaabbata UN Women jedhamurraa argateen qopheessee sanbata duraa galgala sa'aatii 2:35 hanga sa'aatii 3:5 raadiyoo OBN irratti isiniif dhiyeessa. Anaa galu. Ashama harka fuunee dhaggeeffatoota keenya nagaan keenya kabajaa malkaa ce'ee tulluu qaari'ee bakka jirtan maratti isin bira haa ga'u jechaa qophii mata duree anaa galu jedhamuun moggaafame kan guyyaa har'aarraa eegalee torbeewwan 40 isinii dhiyaatu jalqabna. Qophii kana dhaabbata Population Media Center Itoophiyaatu deeggarsa maallaqaa dhaabbata dubartootaa gamtaa mootummoota addunyaa UN Women jedhamurraa argateen qopheessee raadiyoo OBN irratti isiniif dhiyeessa. Qophiin anaa galuu keenya maalummaa godaansaa, miidhaawwan godaansi idileen alaa qaqqabsiisuu fi deeggarsa warreen godaansarraa deebi'aniif godhamuu qabu irratti xiyyeeffata. Hubannoon hawaasni godaansa idileen alaa irratti qabuu fi hanqinni xiyyeeffannoo warreen godaansarraa deebi'aniif qabus dhimmoota qabxii anaa galuu marsaa kanaatiin isiniif dhiyeessinuudha. Kutaa jalqabaa qophii anaa galuu keenyatiin maalummaa godaansaa fi xiyyeeffannoo waliigalaa qophii anaa galuu keenya irratti Daayrektara olaanaa dhaabbata Population Media Center Itoophiyaa dubbisnee waan qindeeffanne isiniif dhiyeessina. Qophicha qopheessuudhaan kanan isiniif dhiyeessu ani Ayyalaa Ijereeti. Nu wajjin turaan immoo afeerraa keenya kan kabajaati. Akka odeeffannoon toora marsariitii IOM.INT jedhurraa arganne ibsutti godaansa jechuun sochii namoonni bakkaa bakkatti yookaan bakka dura turanirraa gara iddoo biraatti akkasumas biyya keessa fi daangaa ceehuudhaan gara biyya biraatti deemanidha. Akka madda odeeffannoo kanaatti sadarkaa idil addunyaatti hiikni sirriin yookaan dhaabbataan godaansaaf kenname jiraachuu baatus hiikni bal'inaan tajaajilaaf oolaa jiru kan haaluma qabatamaa jiru keessatti fayyadamanidha. Akka odeeffannoon toora marsariitii IOM.INT jedhurraa arganne kun ibsutti godaansi bakka lamatti kan qoodamu yoo ta'u godaansa biyyaan alaa fi godaansa biyya keessatti. Sochiin naannawa tokko gara biraatti yookaan baadiyyaadhaa gara magaalaatti godhamu godaansa biyya keessaa jedhama. Gama biraatiin sochiin biyya tokko gara biyya biraatti yookaan daangaa biyyaa qaxxaamuruudhaan deemamuuf godhamu godaansa biyyaan alaa yookaan idil addunyaa jedhamuun beekama. Akka maddi odeeffannoo toora marsariitii IOM.INT jedhurraa arganne kun ibsutti godaansi idil addunyaa taatee walxaxaa haalota dinagdee hawaasummaa fi nageenyaa tuquudha. Tilmaama ragaa bara warra faranjootaa 2020 yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2012tti baheen lammiileen miliyoona 200 fi miliyoona 81 yookaan ummata addunyaa kana keessaa harka 4tti kan siiqu godaantota idil addunyaa akka ta'an maddi odeeffannoo keenyaa ni agarsiisa. Walitti deebineerraa dhaggeeffatoota keenya akka madda odeeffannoo keenyaa IOM.INT jedhurraa argannetti sababoota gurguddoo lammiileen sadarkaa idil addunyaatti godaananiif keessaa inni guddaan hojii barbaaduu yoo ta'u lammiileen biyyoota hiyyeeyyirraa gara biyyoota dinagdeen guddataniitti godaanu. Gama biraatiin lammiileen lakkoofsa miliyoona 72tti siiqan biyya keessatti buqqaafamanii kan godaanan yoo ta'u isaan keessaa immoo miliyoona 41tti kan siiqan warra bakka qubannaa yookaan dawoo barbaadanidha jedha maddi odeeffannoo keenyaa kuni. Karaa biraatiin carraa hojii barbaachaa yookaan rakkoon dinagdee hawaasummaa firaa fi aantee dubbisuun yookaan jireenya fooyya'aa barbaaduuf
bakkaa bakkatti socho'uun sababoota lammiileen godaananiif keessaa isa biraati. Dhiibbawwan uumamaa fakkeenyaaf kirkira lafaa, dhoohinsa voolkaanoo, jijjiiramni qilleensaa, naannoon uumamaa miidhamuu fi rakkooleen isa faana dhufanis wantoota godaansaaf sababa ta'an keessaa isaan ijoodha jedha odeeffannoon toora marsariitii IOM.INT jedhurraa arganne. Yeroo ammaa kanatti godaansi xiyyeeffannoo idil-addunyaa argachaa jiraachuu odeeffannoon toora marsariitii UN.org jedhurraa arganne ni ibsa. Akka madda odeeffannoo kanaatti sababoota gurguddoo godaansi xiyyeeffannoo jabaa argachaa jiruuf keessaa ijoon dhiibbaa diinagdee irratti qabuudha. Godaansi karaa idileetiin ulaagaa seeraa guuttatee deemamuu diinagdee biyyoota humna namaa erganis ta'ee fudhataniif bu'aa olaanaa qaba. Godaantonni hanqina humna namaa guutuu fi sharafa yookaan reemitaansii gara biyya ofiitti erguudhaan guddina diinagdee keessatti garlameedhaan gahee guddaa bahatu. Dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa dhaabbata bu'aadhaaf hin hundaa'in yoo ta'u, dhaabbilee garaagaraa wajjiin ta'uudhaan hubannoo hawaasni dhimmoota garaagaraa irratti qabu cimsuudhaaf hojiiwwan miidiyaa garaagaraa hojjeta. Itoophiyaa keessatti waggoottan 24 oliif mata dureewwan hawaasni barnoota irraa argatu garaagaraa irratti sagantaalee, taphoota fi diraamawwan garaagaraa afaan Amaariffaa, afaan Oromoo, afaan Tigriffaa, afaan Sumaalee, afaan Affaarii fi afaan Sidaamaa dabalatee afaanota biyya keessaa birootiin hojjechuudhaan tamsaasaa tureera jedhu Daayirektara olaanaa dhaabbata Population Media Center Itoophiyaa kan ta'an Dr. Hayilanyaው እሼቴ ፖፑሌሽን ሚዲያ ሴንተር በኢትዮጵያ ላለፉት 24 ዓመታት በላይ ከሚዲያ ጋር በተያያዘ ስራዎችን ሲሰራ የቆየ ድርጅት ነው እና በእነኚህ ባለፉት ዓመታት እንግዲህ በርካታ የሆኑ ብዙ ሰው የሚያውቀው ፖፑሌሽን ሚዲያ ሴንተር በድራማ ስራዎቹ ነው። አበኒ ፖፑሌሽን ሚዲያ ሴንተር አበተ ወጎተ ደግደሚ አፍሪን ዱራ ሞተ ገረገራረት ሆጂወን ሚዲያ ገረገራ ሆጅቻ ቱሬዳ አበትች ሆጂወን ሚዲያ አፋኖተ ገረገራ ከነነከ ቀንቅኝት ድንቢባ ኦፊሺፍ ስብራቲ ፊንቃቃት ደበለቲ ድራማውን ሰገሊኡል አፋኖተ ገረገራቲን ሆጅቻ ቱሬ ሰገንታሌ ራዲዮ ኦጉማ ጅሬኛ ቁልቁልን የባቡ ኮርኒያ ቡሬፈቹን ዱበርቱ ተረጋሃ ቱሬፊ በርቴወን ሚዳ ፊደን ረት ጥየፈተንስ ሆጀቲ አማስ ሆጅቻ ጅር ኩኒሞ ሐዋስኒ ከራ ሰልባዳን አከውበኑ አርገቱ ጎቹዳ መለፍለተማል ፖፑሌሽን ሚዲያ ሴንተር ለትርፍ ያልተቋቋመ ዓለም አቀፍ ድርጅት እንደመሆኑ መጠን በሌሎች ሀገሮች ከምንሰራቸው ስራዎች ውስጥ አካተን አበትች ከምቡ አማለቃ አርገቹ ፉንዳይ ዋንታኔፍ አብሌ ገረገራ ወሊን ተውን ሆጂ ከን ሆጀቱ ቀብየንሳ ሐለ ጅሩ ፊጅሬኛ ሐዋሳ ጥየፈኑ ከስ ገልቹዳ ሐዋሱማ ፊ ሲያስ ዲነግዴ ሐዋሳ ከራ ህሚነን ሆጀታም ጀቹዳ አበትች ሆጂ ሚዲያ ሆጀቱ ከሰት ከበጀምር ገድበርቶታ ፊ ሚዳ ደደቤ ድበርቶታ ረገውፍ ጥየፈኑ ጀባ ከኒ ሆጀቻ አማስ እትመጅር ሴት እህቶቻችን ላይ በተደጋጋሚ የሚፈጸሙ ድርጊቶች አሉ። ዶክተር ኃይለኛው እሼቴ ዳባኒ ፖፑሌሽን ሚዲያ ሴንተር ኢትዮጵያ hojiiwwan miidiyaa kan hojjetu kophaa isaa osoo hin taane dhaabbilee idil-addunyaa garaagaraa faana ta'uudhanii jedhu. Dhaabbatichi hojiiwwan miidiyaa hojjetuun dhiibbawwan hawaas-dinagdee dubartoota fi daa'imman irra gahu, kittaannaa shamarranii, heeruma yookaan gaa'ela yeroo yookaan umrii malee fi dhibeewwan koorniyaa bu'uureeffatan akkasumas rakkoolee ilaalchaa hanqina hubannootiin kutaalee hawaasaa biroo irra gahan irratti miidiyaatti gargaaramuudhaan barnoota kennaa turreerraa jedhu. ግርዛትን ብንመለከት በጣም በአገራችን ውስጥ በጣም ኮመን የሆነ በሴት ህፃናት ላይ እንደውም ጎል አንዳንድ ቦታ ላይ እድሜያቸውም በህፃንነት ብቻ ሳይሆን biyya kana keessatti ijoollee shamarran kittaanuun baratamaadha. Inumayyuu naannoo tokko tokko keessatti umrii ijoollummaa qofa osoo hin taane sadarkaa kamittuu dubartiin kittaanuudhaaf dirqamti. Kun immoo dhiibbaan mirga dubartootaas ta'ee miidhaan fayyaa isaan irratti geessisu laayyoo miti. በታዳጊነት ለምሳሌ የሚፈጸም ጋብቻ አለ። በብዙ የህብረተሰብ ክፍል ልጆች ወደ ትምህርት ቤት ከመሄድ ይልቅ ደግሞ በልጅነታቸው እያገቡ gama biraatiin dhaabbatni keenya heeruma umurii malee ijoollee shamarranii irratti raawwatamu irratti illee xiyyeeffannoodhaan hojjetaa tureera. Hawaasa hedduu keessatti shamarran mana barnootaa deemuu caal akka heeruman godhamu. Kanaaf dhiibbaa koorniyaa bu'uureffate isaan irra gahu kanaan miidhaa qaamaa fi xiinsammuu
sammuun baay'eedhaaf saaxila. Kana bira darbee rakkoolee fayyaa wal hormaataatiinis miidhama. Dhaabbanni keenyas dhimmoota kanneen irratti xiyyeeffachuudhaan maloota garaagaraa fayyadamee hojiiwwan miidiyaa garaagaraa hojjechaa tureera, hojjechaas jira. Dhaabbanni keenya dhimmoota kanarratti xiyyeeffachuudhaan maloota garaagaraa fayyadamee hojiiwwan miidiyaa hojjechaa tureera, ammas hojjechaa jira. ወደ ህብረተሰቡ መድረስ ነው እንግዲህ እንደ ዋነኛ ዓላማ አድርገን የምናየው። dhaabbanni population media center Itoophiyaa dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadaniif akka hawaasni hubatuuf yeroo ammaa uwwisa miidiyaa argachuu qaba jechuun irratti hojjechaa jiru keessaa godaansi isa ijoodha. Akka Dr. Hayilanyaa Usheetee jedhanitti gaaga'ama lubbuu fi miidhaa qaamaa qalbii godaansi karaa idileen alaatiin deemamu lubbuu lammiileerraan gahu irratti hawaasni hubannoo akka argatuuf qophii kana qopheessinee dhiyeessuun barbaachisee jedhu. Kanas deeggarsa maallaqaa dhaabbanni dubartootaa gamtaa mootummoota addunyaa kan UN Women jedhamurraa arganneen afaanota garaagaraatiin qopheessinee miidiyaalee filataman irratti torbeewwan 40 qilleensarra oolchinaa jedhaniiru. UN Women ወይም ደግሞ የተባበሩት መንግስታት የሴቶች ዓለም አቀፍ ድርጅት ጋራ በመሆን UN Women ጋራ nuti amma akka dhaabbata population media center Itoophiyaatti yeroo amma sagantaa raadiyoo dhimmoota godaansa akkasumas mudannoo fi muuxannoo lammiilee godaansa irraa deebi'an irratti xiyyeeffatu dhaggeeffattoota biraan ga'uuf jirra. Kanas afaanota garaagaraatiin qopheessinee raadiyoo OBN dabalatee miidiyaalee birootiin torbeewwan 40 dhiyeessina. Egaa akkuma beekamu dubartoota qofa osoo hin taane dhiironnis godaansa idilee fi al-idileetiin miidhaa hedduudhaaf saaxilamu. ስደትን ለምን ተፈጸመ እንዴት ተፈጸመ መደበኛውና ኢመደበኛው ባልሆነ መንገድ godaansi rakkoolee idil addunyaa yeroo amma xiyyeeffannoo biyyoota garaagaraatti ta'aa jira. Lammiileen jireenya injifachuuf jecha karaa idilee yookaan immoo karaa idilee ala biyya isaanii gara biyya biraatti godaanu. Godaansi idilee alaa kun yeroo baay'ee hooggantoota tokko birattis godaansa seeraan alaa jedhamee waamama. Godaansa seeraatiin wal qabsiisuuf yaaluudha. ጊዜም ቻናሉን ወይም ደግሞ ትክክለኛ ስርዓቱን ጠብቆ የሚደረግ የመደበኛ የምንለው የስደት አይነት አለ። ዶክተር ሀይለኛው godaansi idileen alaa rakkoolee hedduu kan qaqqabsiisu ta'uu fi dubartoonni immoo warra rakkoo kanaaf saaxilaman ta'uu himu. Rakkoo kana xiqqeessuudhaaf hubannoo hawaasni dhiibbaa godaansa idileen alaa irratti qabu cimsuun barbaachisaa akka ta'e dubbatu. Miidiyaaleen ammoo tooftaalee ittiin hawaasa bal'aa bira gahuudhaaf gargaaran keessaa filatamoodha. Kanaaf sagantaalee dhimma kanarratti xiyyeeffatu qopheessinee ሚዲያሌ ገራገራን ደበርስና ጀደኔሩ ሴቶቻችን ካለባቸው የኑሮ ጫናና ችግር ኢኮኖሚያዊ ተጠቃሚ ለመሆን ራሳቸውን ለማሻሻል ራሳቸውን የተሻለ ህይወት ለመምራት በሚያደርጉ dubartoonni hedduun dhiibbaa jireenya ofirraa qaban xiqqeessuudhaaf godaansa idilee alaatiin biyyaa bahu. Akka carraa ta'e godaansi idileen alaa dadhabbii fi gidiraa hedduu booda namoota muraasaaf milkaa'uu danda'a. Namoonni hedduunis dhiibbaa lammiilee hedduurra ga'uu danda'u osoo hin taane milkaa'ina namoota muraasaa ilaalanii mala kanaan biyya bahuuf yaadu. Yoo biyya gadi dhiisanii deemanis ni mul'ata. Garuu kun osoo milkaa'aniyyuu imalli isaanii mijaawaa miti. በተገላብጦሽ የጠበቁት ነገር ሳይሆን ቀርቶ gammoojjii hedduu fi galaana qaxxaamuranii lubbuu takkittii qaban irratti murteessanii deemu. Lammiilee hedduun kan yaadanii fi biyyaa bahan osoo hin milkaa'in hafee karaa irratti kan bineensotaa, bishaanii fi qurxummiilee galaanaatiin nyaataman hedduu. Kanneen dhiibbaa koorniyaa dirqisiisanii gudeeduu fi miidhaa qaamaaf saaxilamanis akkasuma. Kanneen maallaan jedhan jechuudhaan biyya isaanitti deebi'uu caala lubbuu ofii galaafatanis jiru. እህቶቻችን አሉ ወደ ሀገርም ለመመለስ አፍረው ፈርተው ያላፈሩ ገንዘብ የሌላቸውም አሉ። lammiileen godaansaan biyyaa bahan keessattuu dubartoonni karaa idileen alaatiin godaanan rakkoolee hammaataa biyya ambaatti isaanirra gahuu jiilanii warri gara biyya ofiitti deebi'anii akka dandamatanii fi deeggaramaniif hubannoon hawaasni qabu murteessadha jedhu Dr. Hayilanyaa Usheetee. Kanaaf qaamni ilaallatu hunduu akka isaan dandamataniif tumsa barbaachisu akka godhaniif hubannoo qabaachuun barbaachisaa akka ta'e ibsu. አንዳንዶች ደግሞ በቃ ይሄንን ካየኑ በኋላ ደግሞ ለምን ሀገራችን ውስጥ ገብተን በቃ የፈለገው ነገር ቢሆን ከሀገሬ ከወገኖቼ ጋር lammiileen karaa idileetiinis ta'e karaa idilee alaatiin biyyaa bahanii gaafa itti hammaattu biyya ofiitti deebi'uun isaanii hin hafu.
keessattuu kanneen karaa idilee alaatiin biyyaa bahanii dhiibbaa biyya hambaatti isaanirra gahu obbaafachuuf gara biyya ofiitti deebi'u. Gaafa isaan biyyatti deebi'an ilaalchi hawaasni qabu ያደሳል። የነከሌ ልጆች እኮ እንደዚህ አድርገዋል እናንተ ለምን እንደዚህ አልሆናቸው የሚል በጣም የሚያሸማቅቅ ተጨማሪ ቁስል የሚያሳድር አይነት ምላሽ ከህብረተሰቡ ነው። ጋሪን ኢለ ጉርባን አበሉ ብያ በሄ ሀርከራሴ ዴቢ ጀዳን ጋፈ መልካይ ንጀጁ ጋፈ መልካው ባተስ ይሰፈከኛ ጎዳቹዳን አራብሱቱ ጀ ኩን ስሪ ምት ስሪቱ በተኒ አክ እኒ ዴቢ ደንደመቱ ዴገርስ ሐዋስ ዲነግዴ ጎቹ ፊቀው ኢንማዩ ብየ ዴሚ ሰና ኦጉማ በረቴ ዋን ኡፉፍ አክ ኦጉማ ሳት ሆጅቱ ዴገሩ ጀጀቤሱ ፊ ሚር ዲበሙ አክ እትህን አጋም ጎቹ ቀው hojii miidiyaa kana hubachiisuudha. Nuti hubannoo kana sirriitti cimsuudhaaf sagantaa raadiyoo kan afaanota garagaraan qopheessinee dhiyeessaa jirra. Dhaabbilee miti mootummaa, dhaabbileen amantaa fi dhaabbileen hawaasaa dhimma kana xiyyeeffannoo kennuu akka qabus qophii keenya waan dhiyeessinuuf hawaasni kana fudhachuu irratti waan rakkoo qabu natti hin fakkaatu. እንትን በሉ እኛ ምንድነን በሚል አይነት መሆን የለበትም። እንግዲህ ቤተሰብ ብቻ ሳይሆን የአካባቢ ማህበረሰቡም እንደዚሁ በቀና ሁኔታ ሊቀበላቸው ይገባል። ዳጌፈቶታ ኬኛ kan dhaggeeffachaa jirtan qophii anaagaluu dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa deeggarsa maallaqaa dhaabbata dubartootaa gamtaa addunyaa UN Women jedhamurraa argateen qopheessee karaa raadiyoo OBN'n isiniif dhiyeessudha. Qophiin kun torbeewwan 40 kan isiniif dhiyaatu yoo ta'u dhiibbaa godaansi idileen alaa lammiileerraan gahuu fi hojii lammiilee godaansarraa deebi'an dandamachiisuuf hojjetamuu qaburratti xiyyeeffata. Jidduudhaan immoo sirba isin afeerra. Sirba Elemoo Alii yaa jiruu biyya ormaa jedhu dhaggeeffannee walitti deebinaa. Sirbichi kunooti turtii gaarii. Ka'ee teenya balloo barzaa fi kakalloo haala shankoora gannaa meeysa argannaa waati yoo marrattu faradoo himimsitu kormaa gobee baroodu horii waaree dheedu yaa jiruu biyya ormaa mukachitaa namormaa akkamiin obsee turaa waaqayyoo muddaa furaa. Adato ayiyo abako abiyo buleya nambayo sitan himaya wakayo. Adato ayiyo abako abiyo buleya nambayo sitan himaya wakayo. Ya jirubiya orma mukajita namorma akkamiin obsee turaa waaqayyoo muddaa furaa. Figan jirada wamboru aranyada kubsadde dullumus nabase hiyom. Figan jirada wamboru aranyada kubsadde dullumus nabase hiyom. Ya jiru biya orma mukachita namorma akkamiin obsee turaa
waaqayyoo muddaa furaa. Sirba dhaggeeffannee walitti deebine dhaggeeffatoota keenya sirbichaan bohaartan jennee abdanna. Qophiin kun qophii dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa deeggarsa maallaqaa dhaabbata dubartootaa gamtaa mootummoota addunyaa kan UN Women jedhamurraa argateen qopheessee isiniif dhiyeessudha. Qophiin kunis torbeewwan 40 qophaa'ee karaa raadiyoo OBN isiniif dhiyaata. Maalummaa godaansaa, dhiibbaa godaansa idileen alaa fi deeggarsi lammiilee godaansarraa deebi'an dandamachiisuuf barbaachisu xiyyeeffannoo qophii keenyati. Har'a kutaa jalqabaa qophii kanaatiin kaayyoo qophii kanaa fi sababoota godaansi xiyyeeffannoo idil addunyaa ta'an irratti qaama dhimmi ilaallatu dubbisnee odeeffannoo maddeen garaagaraatiin dabaallee isiniif dhiyeessaa jirra. Qophiin keenya itti fufaa ammallee nu hordofaa. ይሄ አሁን እያወራንበት ያለው ኢሹ ወይም ጉዳይ ነው። እንግዲህ ወደፊት በዝርዝር የፕሮግራሞቹ አዘጋጆች ኤጋ ኢሞን ሀንጋ ዮናት ካሳቱር ኬሰቱ dhimmi miidhaa godaansaa tooftaa ittiin lammiileen godaansarraa deebi'an deeggaranii fi gahee qaamolee dhimmi ilaallatu xiyyeeffannoo sagantaa kana ta'u jechuudha. ሁኔታ ደግሞ ለእኛ በማቅረብ ለህብረተሰቡ ማለት ነው። እኛ ስል kutaalee hawaasa godaansarraa deebi'an muuxannoo isaanii dhiyeessuudhaan akka hawaasni isaan irraa baratu godhama. Ani inumaayyuu sagantaa kana dhaggeeffachuuf hawwiidhaan eeggachuu qabna jedheen yaada. Namni kamiyyuu torbaniin eegee dhaggeeffachuu qaba. Yaada isaatis karaalee dhimma kanaaf qophaa'aniin nuuf qooduu danda'a. ውስጥ እንግዲህ የተለያዩ ጉዳዮችን እንሰማለን። ይሄን እንደውም በጣም በጉጉት መስማት አለብን ብዬ ነው ምን ዳይሬክተር ዳበተ ፖፑሌሽን ሚዲያ ሴንተር ኢትዮጵያ ዶክተር ኃይለኛው እሸቴ qophiin anaagalu godaansa fi dhiibbaa godaansa idileen alaarratti xiyyeeffachuudhaan qophaa'u muuxannoo fi mudannoo lammiilee godaansarraa deebi'anii bifa adda addaatiin dhiyeessaa jedhu. Keessattuu gahee hawaasni lammiilee godaansarraa deebi'an dandamachiisuu keessatti bahachuu qabuu fi haalli jireenya isaanii erga biyyatti deebi'anii jiraachaa jiranis ni dhiyaata jedhaniiru. አሁን ይሄንን ነገር ስናዘጋጅ እንደ ፖፑሌሽን ሚዲያና እንደ ዩኤን ውመን ሆነን ያቀድነው 40 ፕሮግራሞችን በየሳምንቱ አንዳንድ ፕሮግራም ማለት ነው። qophiin kun torbeewwan 40 dhiyaata. Qabiyyeewwan akka sirbootaa, taphoota gaggabaaboo fi walaloowwan garaagaraatiin dabalamee akkasuma diraamaa gaggabaabaa waliin dhiyaata. እንግዲህ ኦልሞስት 10 ወልኮ ማለት ብዙ ነው። በጣም ብዙ ጊዜ ስለሆነ marsaa kanaaf afaan oromoo, afaan amaaraa fi afaan tigriffaatiin afaanota sadiin dhiyeessina. yoom akka dhiyaatus haaluma himameen hordofuun barbaachisaadha. ሁሉም እንዲሳተፍ እንዲከታተል ነው እኔም አበረታታው። Tooftaalee qabiyyee sagantaa tokkoo bareechan keessaa qarqabawwan yookaan paakeejiiwwan garaagaraati. Kanaaf fakkeenyaaf taphoota gaggabaaboo yookaan diraamaa, muuziqaa fi walaloo garaagaraatiin dabaaluudha. Qophiin anaagalu qarqabawwan kanniin hin dabaalameet dhaggeeffatootaaf dhiyaata jedhu ዶክተር ኃይለኛው እሸቴ። የፕሮግራሞቹ አዘጋጆች አሁን ዝም ብሎ እንዲሁ በፕሮግራም አዘጋጅቶ ሙዚቃ ምናምን አድርጎ ማቅረብ አይደለም የነሱ ስራ። gaazexeessitoonni wayita sagantaa kana qopheessan wanti gochuu qaban guddaan lammiilee godaansarraa deebi'an kanneen qaamaan bira gahanii dubbisuudha. sababa daandii godaansa al-idilee filatanii akkasuma miidhaa qaamaa fi xiinsammuu sababa kanaan isaanirra gahee fi akkamiin akka biyya isaaniitti deebi'an karaa dhaggeeffataan hubachuu danda'uun dhiyeessuu qabu. erga biyya isaaniitti deebi'anii immoo haala kamirra akka jiran gaafachuun barbaachisaadha. isaan qofa osoo hin taane qaamolee dhimmi ilaallatu hundumaa jechuun maatii, hawaasaa fi qaamolee mootummaa fi dhaabbilee miti mootummaa dhimma kanarratti hojjetanis hirmaachisuun barbaachisaadha. ከነሱ ጋር ያለን እንትን ደግሞ ግንኙነት ምን መሆን አለበት በሚለው ዙሪያ akkan ani yaadutti galteen sagantaa kanaa qopheessuudhaaf barbaachisu sagaleen waraabameera yeroo dhiyootti qilleensarra oolu. haala jedhame kanaan hojjetamnaan immoo sagantaaleen raadiyoo gurra namaa qabatanii fi hubannoo gaarii kennuu danda'an akka qophaan abdii guddaan qaba. ደግሞ እንግዲህ የምንሰማውና የምንከታተል ይሆናል ማለት ነው። godaansa idileen alaa xiqqeessuu akkasumas hambisuu godaansa karaa idileetiin deemamu jajjabeessuu fi lammiileen godaansarraa deebi'an akka deeggaramanii fi
jireenya idilee isaanii jalqaban gochuuf gaheen miidiyaa fi ogeeyyii miidiyaa laayyoo miti jedhu Dr. Hayilanyaa Usheete. Muuxannoo fi mudannoo lammiilee godaansarraa deebi'anii waraabanii bifa hawwataadhaan dhaggeeffatootaaf dhiyeessuudhaaf kutannoo fi ogummaa barbaadas jedhu. በማንኛውም ደረጃ ያለ አድማጭ እንዲደርሰው በተለይ ደግሞ እኛ ችግሩ አለ ከምንልበት አካባቢ ካሉ ሰገንታ ከና የወይተ ሆጀን ከነት ጋፈተማ ጉዳ ባቹ ቀባ ጀነያን ኬሳ ከን ጀልቀባ ደገፈቶን ናናዋ ረኮን ጎዳንስ እድሌ አላት እትባየቱስ ከም ብራ ሁንዱ ኬሰቱ ለምሌ ጎዳንስ ራዴቢአን ናናዋ እሳኒ ጅራናን ቶፍታ እትጅሬኝ እድሌ እሳኒት ዴቢአን ይረት ደገርሰ ጎቹፊ አድማጩ ለችግሩ መፍትሄም አካል አድርጎ እንዲወስድ dhaggeeffataan kamiyyuu rakkoo godaansa idilee alaa kanaaf qaama furmaata ta'uu qabullee hubachuu qaba. Keessattuu godaansa idilee alaa kanaan kanneen miidhaman harki caalu dubartoota waan ta'aniif deeggarsa barbaachisaa argachuu qabu. Namoonni sagantaa kana keessatti ka'an rakkoo godaansa idilee alaa qofa miti. Muuxannoon namoonni karaa idileetiin biyyaa bahanii hojjetanii milkaa'anillee yaachuu qabu. Kanaaf sagantaa kana sirriitti hordofuun kallattii lamaanuu hubannoo gaarii qooddachuuf murteessaadha. ፕሮግራሙ ቀላል ፕሮግራም አይደለምና ይሄንን በዛ መልክ ብናየው ጥሩ ነው። dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa wayita sagantaa anaagaluu kana qopheessu sagantichi karaa qindaawaadhaan akka dhagahamu gochuudhaaf aanaalee xiyyeeffannoo qophii kanaa ta'an irratti garee dhaggeeffatootaa gurmeesseera. Dhaggeeffatoonni sagantaa kana dhaggeeffachuu qofa osoo hin taane torbeedhaan dhimmoota sagantichaan ka'an irratti ni mari'atu. Dr. Hayilanyaa warri qophii kana dhaggeeffatan sababa godaansa idileen alaa beekuu qofa osoo hin taane rakkoo kanaafis qaama furmaataa ta'uu qabu jedhu. Jechoota xiinsammuu lammiilee godaansarraa deebi'anii miidhanirraa of qusachuu fi waan ofii hubatan nama biraattis himuu qabu jedhu. Keessattuu rakkoon akkanaa dubartoota irratti waan hammaatuuf dhaggeeffatoonni waan dhagahan kana wal hubachiisuu qabu jedhu. Yaadota lammiilee biyya ambaatii deebi'an kanneen jajjabeessan gumaachuudhaan qaama sagantaa kanaa gochuu qabus jedhaniiru Dr. Hayilanyaa Usheete. ይሄንን ፕሮጀክት እንግዲህ አሁን እየተነጋገርን ያለበትን ፕሮጀክት ዩኤን ውመን ያው የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የሴቶች ድርጅት ነው እየረዳ ያለው ሰገንታ ካና አካ ሆጀኖ ከን ደገር ሰማለቃ ኑፍ ወቻጅ አባት ዶበርቱ ተገምታ ሞቱማ አዱኛ ከን ዩኤን ውመን ጀደሙ አባት ዲማ ጎዳን ሰረት ወጂ ጉዳ ሆጀታ ጅር ዱት ዲማ ከነረት የሮ ዲዮት ከራ ራዲዮ ቆፈሶ ሂንታን ሰገንታ ቴሌቪዥኒቲን ለ ቆጴስኔ ሆርዶፍቱ ተብራን ንገኝ ደግሞ በዚህ ላይ ጠቃሚ የሆኑ እንትኖች እናረጋለን ጉዳዩን በሚመለከት በሶሻል ሚዲያም ውስጥ ጋማብራቲን ኤርጋዋን ገገባባ ከራ ለኮፍሰ ብልብላ ገባባ ፊ መሎተ ዲጂታላ ብሮቲን አገፈቶታ ቢራን ንገኝ ቆጲን አማ ኮኔስ ነሞት ሄዱ ከን ህርማች ሱፊ ወበኖ ጋሪ ከን ከን ዋንተ ኤፍ ጨራ ከናን አባተ ዱበርቶታ ገምታ ሞቱማ አዱኛ ዩኤኑ መንጀደም ገለቴፈቹን በርባድ ቃሞሌን ብሮቲስ hojiiwwan gaggaarii akkana akka hojjennuuf deeggarsa barbaachisu akka nuuf gootan gamanumaan angaafadha እና በአጠቃላይ ፕሮግራሙ አገር አቀፍ የሆነ ፕሮግራም ነው እና ሁሉንም በዚህ የተሳተፉትን ሁሉ ማመስገን እወዳለሁ። egaa dhaggeeffatoota keenya qophii anaagaluu keenya har'aa kutaa jalqabaatiin kaayyoo qophii keenya fi xiyyeeffannoo isaa akkasumas sababa xiyyeeffannoo godaansaa irratti waan qindeeffanne isiniif dhiyeessine. Dhiibbaan godaansi idileen alaa lammiileerraan keessattuu dubartootarraan gahaa jiru hammachaa waan dhufeef rakkoo kana xiqqeessuuf hawaasa hubachiisuun barbaachisaa ta'us qophicharraa dhaggeeffanneerra. Faallaa kana godaansi idilee guddina nama dhuunfaas ta'ee biyyaaf barbaachisaa ta'uu odeeffannoo maddeen garaagaraatirraa arganne isiniif qonneerra. Hubannoo kana cimsuudhaaf miidiyaan tooftaa ittiin al tokkoon hawaasa bal'aatti waa himuun danda'amu waan ta'eef qophiin anaagaluus kanumaaf qophaa'ee karaa raadiyoo OBN akka dhiyaatu dhageenyeerra. Qophiin anaagaluu dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa deeggarsa maallaqaa dhaabbata dubartootaa gamtaa addunyaa UN Women irraa argateen qopheessee dhimma kanarratti qophiin anaagaluu dhaabbanni Population Media Center Itoophiyaa deeggarsa maallaqaa dhaabbata dubartootaa gamtaa mootummoota addunyaa UN Women irraa argateen qopheessee dhimma kanarratti dhiyeessus hubannoo kana cimsuuf gahee guddaa akka qabaatu amanama. Kanaaf miidiyaalee fi ogeeyyiin miidiyaa hawaasni sagantaa kana dhaggeeffatuu fi
dhaabbileen garaagaraa rakkoo godaansaan lammiileerra gahuu fi rakkoo xiinsammuu lammiilee godaansarraa deebi'anirra gahuu malu xiqqeessuudhaaf gaheen isaanii olaanaa ta'us yaada daayireektara dhaabbata Population Media Center Itoophiyaarraa dhageenyeerra. Walumaa galatti kutaan jalqabaa qophii keenyaa har'aaf qopheeffanne kanuma. Qopheessuun kanan isiniif dhiyeesse ani Ayyalaa Jareeti. Torban kutaa itti aanuun hanga walitti deebinutti torban gaarii isinii hawwinaa nagaan nu tura.